Obombooleetti maati maal tawwaara kaasaree, maal tawwaara kaasaree, kan sodaatanis du'a kan hin oolle soo isaa maal tanaan na raasaree. Ilaalee soodaree koo filadhee goofaree koo hin dhiisu maaramee koo shon jettuu yaboomboo. Mee Yaabsiraan yeroo ammaa kana barattuudha moo hojjettuudha moo maalirra jirta? Hordoftoota Booraa Tuubii akka bashannansiisuuf mee sagalee tokko weelluu tokko nurra buusime. Qallaa koo yaa baala shaashii, qallaa koo yaa baala shaashii. Gaaf tokko si wajjin oole yoon du'ellee maal abbaa. Mee saba sana akka adabbiitti ammas weelluu tokko nuu jedhime. Muree muree tan ijaara. Sagalee kanaan weelluu hojjechuudhaaf karoora qabdaa? Mee gaaffiin akkasii yoo nu dhufa ta'e maa jettee deebista? Ani dhoksaanan si jaalle, ani dhoksaanan si jaalle. Kennaa walaloo barreessuuf yeedaloo itti uumuu nan qabattaa? Xinnoo xinnoo nan yaala. Ni yaalta jechuudha. Mee kan yaalte keessaa xiqqoo si hordoftoota Booraa TVtiif kan mataa kee nuu jedhime. Akkasitti hojjedhu, akkasitti sirreessi namni siin jedhu immoo jira. Introo eegdee, biriijii eegdee galu kana immoo namni ammayyuu irratti si barsiise yookaan namni ati gaafatte yoo jira. Tolee, mee ammas sirba tokko sirboota jiran keessaa Booraa Tube akka qaqabbanaan taaneef mee sirba tokko nurra buusi. Yoomittummoo jaalala quufnee jibba feete. Sagaleen kee illee iddoo baay'eetti illee sirboota namoota garaagaraa illee fakkeessuu dandeessa jechuudha. Tolee, Booraa TV biraa laata. Tolee, hordoftoota Booraa TV, mee namnis nu bukkeetti ilaalaa jirtan kun waa'ee Yaabsiraa sagalee ishee mee maal jedha kan jedhu waliin ilaalla. Ishi maqaan koo anatu jeeqama balleessaa koo. Anatu jeeqama. Girban qaba. Akkas Mococaachee maqtee karaarraa dugda laatte. Daddaraaree midhaan isaanii qonnan galchan lamaan isaanii. Namni ati galateeffattu yoo jiraate. Turtii nu faana gooteef guddaa galatoomi. Isinis galatooma. Ulfaadhaa. Booraa Tube.